ummata keenya keessa jiru nama tokko yookaan inni mucaati itti gammadu gaafa inni har'a qeelloodhaa as deebi'e itti qoofanii itti qoosanii diraamaa irraa dalaganii waan biraatiin illee kuni wanni irraa dhufuu danda'u imaanni namaa dadhabaa ta'uu qalbiin namaa goggoguu amantaa islaamaa sirriitti hubatuu dhabuu ta'ee akkamitti namni tokko nama obboleessaa musliimaa amantaa gallakkisuuf itti gammada amantaa gallakkisuuf musiibaadha kuma reefu dubbatatti musiibaan isirra guddoon jirtu nama tokko immoo nama musliimaa gammadu ulamaan isiinuu musiibaadha gaafa wanni irratti gammadan san diinirra bahuu taate maal gaafatta akka jedhan nama islaamaa waa'ee haala gaafachuu irraa dubbatan mallattoo haala amala qabachuu keessaa takka nama musiibaan isa tuyxe diin keessatti nama islaamummaa irraa bahe nama musiibaan diin keessatti isa tuyxe dogoggore nama sanitti gammaduudha jedha nabi rabbi sallallahu alayhi wasallam hadiisa keessatti kaju la tuzhiri shamata bi akhika fayu'afihi Allah wa yabtalika obboleessa keetitti gammachuun mul'ifatin rabbiin waan ati itti gammadu sanirraa isa nagee godheeti ati deebi'ee si mokkoraayi islaamummaa keessa osoo jiru yoo dogoggoree sitti gammaduun hin ta'u islaamummaa keessa yoo inni bahellee obboleessa fiitti gammaduun hin jiru nama tokko inuma ulamaan islaamaa akka jedhan nama muslimaa amantaa irraa bahee gammaduun haraami itti qoosuulleen haraami gammachuu mul'ifachuulleen haraami namni muuminaa itti yaadda'uu qaba obboleessa isaa kufrummaa keessa seene obboleessa isaa ibidda seene namni tokko kafareechuun akka ibidda seenu gaafii takka illee qabu kanaafuu wanti guddaadha hatta gariin ulamaa'idha haasidummaa keessa lakkaawee gariin ammoo mallattoo munaafiqummaati jee munaafiqummaa keessa lakkaawee gariin goggina qalbiiti jee lakkaawee gariin mallattoo khayrii garoota rabbiitiin jibuuti tun haasidummaadha jee akkuma rabbiin quraana keessa dubbatee am yahsuduuna annaasa calaa maa aataahumullahu min fadlihi وربنا ما خلنا نعم ربنا ما خلنا رتي نما حسدني قردانا ما بدبني جربين دبتيجو خنافو بريكيا نمني تكو بريس خيتو امانتار راو غابي وني سرجو وني اتك اباچو قبط ابوليس خي نسيها ياديفي ربي خدتيفي يادويتيفي انو ما بغا خوتي ابو بغا خوتي خجيسكا سنكم مسنو بيتني تردي بي هميني سن دبدو أكجر علماء الإسلام ورّي مذهب أفراني حنفيات مالكيات شافعيات حنبليات قوت علماء إذا نمني تقوغا أمانتار ربه يرو خنني في أكجر أمانتار ديبو استتابة جانين إرّبر بادن إنما أبو حنيفة فواجب جوية صديقانو في وية صديقانو تبوبون الرسول وية صديقان كانني آلتا كمي ديبستايتو خرما فرئينو ويجو خنافو yoo guyyaa san keessa toobate toobaa sarraa qeebalamti yoo chumaan itti fufe nama rabbiin hongoo duraan itti kataberraayi akka hadiis tokko keessa jirutti ihbasuuhu umar ibn khattaab akka jedhe ihbasuuhu salaasata ayyaam wa at'imuuhu kulla yawmin raghiifan nama kana nama islaamaa irraa gargare tokko guyyaa sadii nyaachisaa biddeenaas kennaafi toobaa akka toobatu gaafadhaadhaa ji nyaachisanii obaasanii toobaa nama kadhatan malee yeroo mootummaan islaamummaa jiru خسلا أنا أمانتار دي كمان أجيسون هدون وهم تقولون دنديمو يرو سنو توبر بربادن أما فما يخو ما تكلم يقولون دنديني دري سلفا كجان من لم يفرح بتوبة العاصي فهو نفسه أحوج إلى توبة منه نمني نتوكو قدوكو قولي خبديد لك خمعسياد لك وخامنتير رابيه توكو أوغا توبة ساسا نرتين جمديني إنه توبة عجبجان إساتو را خطر نجيلا جيجو إساتو را كوهم توريجا خنا بولين كيا نما توكو وبوليس خي توكو وقا إني غرا أمانتا إسلاما جالالا كيبلوك أبدا قلبي رحمتاتين كيبلوك أبدا إسلامو مارا جينوم سوك أبدا وان قوسا في بدي وان همتو نمني تدلقوا لي راجي بسوك أبدا إنما كجان لما إسلاما حقا إنسي لك أبو خيسا عيبيسا وان إني دوران دبس اللي رويسوك أبدا دبچون قبض جچو درانو نما كنات درانو وانا كنات دلك اسلام بغا خوت جچو سنيرا برسيسو صاحب غاري غلوف ربي خدچوف خنا
maaliif nuti garanti qabna nutu bar yoo rabbi khatimaa ta'e nu tolche malee abdii namni firraa an guutumatti islaamummaa du'e namni jiru hin beekamu kanaaf nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam yeroo hunda yaa muqallibal quluub sabbit qalbii alaa diinik yaa qalbii namaa gargaaru qalbii tiyya diinirratti raggaasi jedhe nabiin du'aa godha